الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. أما بعد، Obboleeyyan kiyya ka dhiiraa ka dubartii، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galanni ka Rabbiiti ka nagayaa, fayyaan, gammachuun carraa nuu kennee jum'ata biraa ammaas kunoo akka walitti dhufnee wajji teenye waan kheyriidhaati irratti, keessaahuu guyyaa arraa du'aa'ii Rabbi kadhachuu irratti akka wajji teenyu nu hundaafuu. Ammoo du'aa'iin arra namaatiitu du'aa'ii obboleessa keenya tokko du'aa'ii naa godhaa je'ee horii as ergee $200 qoonqoon nyaata qopheessine, nyaanni qopheeffamee إن شاء الله بإذن الله تبارك وتعالى booda itti faxarra, du'aa'iidhatti babbaana. Isa suniifis halkaniis Rabbi haa tiisu, guyyaas Rabbi haa tiisu, bitatti bitaa isaatiis Rabbi haa tiisu, malaayikaan haa jiraattu, mirga isaatiis Rabbi haa tiisu, gubbaa fi jala isaa, bakka deemu, bakka taa'u, bakka dhaabbatu hundatti Rabbi haa tiisu. Sharrii namaa, sharrii sheeyxaanaa, hisdii namaa ta sheeyxaanaa hunda Rabbi irraa haa qabu jechaa itti fufnaa. Akkasuma isaan eegallee nu hundaahuu akkasumatti nurraa haa qabu, kheyrii hunda waliin nu haa qabu jechaa itti fufna بإذن الله تبارك وتعالى. Ammoo eegaluudhaaf waa xiqqashoo torbaan dabre markaza wirtuu hifzii quraanaatiitu baname. الحمد لله رب العالمين. Talammeeysaadha 12 200llee Rabbi nu haa godhu. As keessatti booda suniif warra jarri sun hundinuu, ijoolleen achi keessa jirtu sun as jirti. Isaan qofaa miti, nu hundaafuu quraana haffazuun nama xixiqqaa qofaa fi miti, nama hundaafuu banaadha. Rabbiin laaffise. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ja Rabbiin dhugumatti kakatee Rabbiin laaffifnee jagartee quraana haffazuudhaaf, ma'anaa isaa barachuudhaaf, qara'uudhaaf, gallallaaluudhaaf laaffifne. Abbaan fedhu, ha gallallaaluu fedhu, ha barachuu fedhu ni jira. Gaafii kaaye hoggu afur itti deebi'ee Suuratul Qamar keessatti Rabbiin akkana jedha. Suniif daqiiqaa waa xiqqashoof darajaa namni quraana haffaze qabuu fi darajaa quraanaa waa xiqqashoo isin yaadachiifna. إن شاء الله fuula dura isin itti fufna. Quraana haffazuun ijoollee sadarkaa gurra keessa as ergaa irra hedduu isin faadhaa fi quraana haffazuun akka Rasuulli عليه الصلاة والسلام nu himutti يؤم القوم أقرؤهم ja Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Imaama qawmiidhaa tokko ummata tokkoof ni taha harra qara'uutu taha, harra quraana haffazeetiitu tahaa fi ja. Addunyaa tana bichaa irratti miti, jiruu keessatti miti, ka imaama tahee dura ta'u. Guyyaa lola Uhud ogaa asaabota Rasuulaatirraa qissaa sunitti hin seennu, namni hedduun dhume. Nama lama bakka takkatti wanni takka keessatti, lahadii takka keessatti awwaalan waliin qopheessanii. Rasuulli gu awwaaluu deeman عليه الصلاة والسلام eenyuutu irra quraana haffazee, hadiisni Sahiha Bukaariitiin baase, eenyuutu irra haffaze jedhee gaafata. Harra quraana haffaze sun gama qiblaatitti dura kaayan, imaama jechu sun. Du'aan isaatillee jannanni darajaa 100 qaba. Darajaa tana teessurraa darajaa taanitti daraja wanni isiidhaan oliin bahan quraana hifzii gootee jirtuun. يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل جا رسول الله عليه الصلاة والسلام. نما قرآن حفظه، قرآن بيخون قرأي، يعني هم فإن درجتك عند آخر آية، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Bakkattiin ati teessu jannata keessa darajaante aayata bakka ati hamma ati haffazde. Kudhayyuu haffazdees kurnee isaa sun dhayxee teessa. Dhibba yoo haffazdees bakka dhibbaa suni. Cufa yoo haffazdees lakkaawu egaa kuma meeqa darajaarraa olii hanga warri jala kana taa'u ha gubbaadhaa sun hogguu ol laale akka nuti urjii agarruu takka. Akkas akkatti fakkaatu, hanqatti fakkaatu takkatti jedha. San qofaa miti. Quraanni guyyaa qiyaamaadhaan ni dhufaa jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaami hadiisaan. Hadiisa Sheekul Albaaniin hasani jedhee baase. Ani quraanaa haqaaqiraa si bulche ana. Namni dalage hundaa'uu naggada tijaaraa takka guu dalage. Naggada isaa sun boodatti wanni inni barbaadu mindaadha barbaada. Ar'aa ja ar'anaa sii jira. Siin shafa'aa rabbal aalamiina gaafata. Shaffi'nii fi magantaa akkaan seenuuf hayyama naa kenni yaa Rabbi ja'aani, Rabbiin hayyama ni kennaafi, shafa'aa dhaabbatee fi jannata naqaa. Ammas rabbal izzaadhaani ja'a, yaa Rabbi halli, yaa Rabbi shallamii ja'aan. Taaja karaamaadhaa uffisi yaa Rabbi, yaa Rabbi isa shallami, inni shallama, Rabbiin taaja karaamaadhaa uffisa sababaa quraanaatiin. Quraanni kalaama Rabbiiti. Wanni ilmi namaa baratu achii olii hin hafne. Wanni kitaaban Rabbiin buuse keeysaa subhaanahu wa ta'aalaa kitaabni irraa olii, kitaabni irraa hin irratin, itti hin ida'amin, katti ida'uu fi irraa hir'isuus hin dandeenye, akkuma buufame sani qulqulluu kan jiraatu hamma Rabbiin fudhatutti qur'aana. Kan Rabbiin anaatu tiisee, innaa nahnu nazzalna dhikr wa innaa lahu lahaafizuun. Dhugumatti nuutu buuse Rabbiin qur'aana kana, nuutu tiisaa. Akki Rabbiin itti tiisu akkasi warqaalee katabamee musaafarra taa'u sanii miti. Akki Rabbiin isatti tiisu qoma namaa keessatti tiisa, warra haffaze kanaa ni tiisa. Isaa gaafa Sheekh Ahmad Diidaat nama wajjin wal morme takka isinii himeensa ni yaadattaniimi, yaadattu? Gabaabdutti dafnee irree deemnee isinii fidnee waan Sheekh Ahmad Diidaatiitu amata dheeraa dura biyya faranjii keessatti mormiidhaa ture isaa fi sheekhaa wanni qeensa. Akkatti quraana Rabbiin itti tiifatee isinii ibsaa dhageeyaa jeen. Kaanee quraana waan ta'e cufa addunyaa cufarraa walitti qabnee gubnee daaraa baharatti haraynu. Tawraatis walitti qabnee gubnee finnee baharatti haraynu. Baaybiliis gubnee finnee baharatti haraynu. Nam tokko ka Yahudaatiinis nama Tawraat bakka inni irraa eegalamurraa ilihimi moo maal jedhee ni beeka gaa, bakka dhumaatitti ha deebisu naa as kenni jedhe. Alamuma kanarraa hoo. Ka Baayibilaatiinis nam tokko ka Baayibila eegalaarraa hamma dhumaatitti deebisu hin jiru cal jedhan. Quraanaa jeen biyya Islaamaa biyya Arabaa keessan dhaqu, magaalaa tana keessaas achiin bahu, warruma as taa'ee dhaggeeffachaa jiru kanarraa aboo namni quraana alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhee eegalee minal jinnati wan naasi deebisu ni jirra, nama 57tu harka baase. Kunoo akkanatti hiifatee Rabbiin laaffisee isa haffazuudhaaf qoma namaa keessatti Rabbiin akkanatti hiifatee. Gunni kana jiru warri beekumsa qabu salfi dhaabbate shahadaa fudhachuufi bara, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kitaabni ati qabdu qadrii isaa akka beektuuf hin tuqe. Kitaaba akkasii sun kitaaba mu'jizaan isaa akkuma gaafa dura eegaltetti ilaa amma hadha geetiidha gurraanii. Mu'jizaan hundinuu ta quraana duraa ambiyoonni hundi mu'jiza qaba. Nabiy Allah Muusaan uleedha qaba, ulee jawwee taatee wanni taatu. Warra hogguu itti amanna ee dhugaadhaa guu dhageessitti amanta, ammoo akka warra jawwee san arkeetitti sitti dhageemuu hin dandeeyamu. Ciisaan warra du'e kaasa dhageenyetti amanna, ammoo akka warra arkee sunii miti. Mu'jizaan isaanii waan ijaan arkan, video experience jedhaniin, ta ijaan arkan. Mu'jizaan gidiraan gidiraadha jedhaniin afaan Oromootti. Gidiraan nabiyyii keenyaa qur'aana. Qur'aanni audio experience, waan gurraan dhageeni. Warri gaafas dhagee fi ati hamma guunni qara alhamdulillahi rabbil aalamiin hogguu jedhu dhageewus ilaa hanga guyyaa qiyaamaatitti wal qixa. Maaliifiif? Mu'jizaa ilaa hanga dhumaatitti teessuu jechuudhaaf. Suniif yaa obboleeyyan kiyya, darajaan quraanni qabu waan hammana jedhameen himamne, ta guyyaa qiyaamaadhaa si dura buutee siin deemtu. Quraanni kasi tooyyatu, kasi shafa'u, ka darajaa addunyaa tanaa fi akhiratti si godhu, ka wanni hangas takkaa olii kanaafin namni qur'aana haffaze ka jannata keessa darajaa isaatiin ol deemu, ka faayamu, ka hallamu. Suniif gabaabdumatti bal'inatti insha Allah muhadaraa guutuu irraa godhuu jira. Nu hundinuu biiznillaahi tabaaraka wa ta'ala sadarkaa quraanaati ka achi dhaquu hin dandeenyees quraana irraa hafuuran fudhatinii. Namni quraana qara'u. Namni Rabbiin haasaawuu fedhu maal haa godhu yaa ulamanni beeytanii? Quraana qara. Kalaama Rabbiitii miti. Rabbii wajjiniin, Rabba aalamiinaa wajjiniin haasaawuu jirta namni Quraana qara'u. Suniif dardarran, dardara bichaa miti, shamarranii fi dhiiraa ka dubartii hundinuu hamma dandeeysanitti, hamma aayaata haffazteeni darajaan tee jannata keessa ol deemti. Bakka jirtu tattaafata godhaa. Keessattuu warri amma hifzii eegaltan, bakka feetanittis eegalaa, marxifadhaa, hidhadhaa, Rabbiin isiniif laaffisaa. Warra itti dalagu Rabbi isin haa godhu. Quraana akkaataan itti hafazan, wani namaa laaffisu, ta duraa sodaa Rabbii qabaachuudha, itti dalaguudha, qabsoo godhuudha, obsa qabaachuudha, beelaa beelaa fi dheebuu fi rakkina si qunnamu irratti hundarrattuu sawaaba harkatta, hundarrattuu guddina harkatta, hundarrattuu milkiidha harkatta. Obsaa, hidhadhaa, marxifadhaa, Rabbi sodaadhaa. Rabbiin addunyaa aakhiraatti waan isin feetan isinii laaffisaa. Rabbi isinii haa laaffisuu, Rabbi isin haa gammachiisuu. Du'aa'itti dabarraa yaadachiisa. Sheeka keenya Sheekh Sharaf irraa isin dhageenya biiznillaahi tabaaraka wa ta'aala. Assalaamu alaikum. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين ربي. فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، موضوعي irraa dubbatame sheekni keenya جزاه الله خيرا sheekh isaanii irraa dubbate موضوع kalaama Rabbii waan ta'eef. Kalaama Rabbii qara'uun waan inni qabu nu dubbatan، جزاه الله خيرا. Kalaama Rabbii jechuu Sayyidina Umar ibn Khattaab رضي الله عنه akki jedhan gaaf tokko: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين jedhan. Rabbiin سبحانه وتعالى Qur'aana kanaan jedhan. Qur'aana kanaan ummata garii darajaa isaanii ol fuudhee ummata garii darajaa isaanii gabbuuseedha. Akkana jechuun maali jennaan, nama Qur'aana kana baratee itti dalage darajaa isaanii Rabbiin ol fuudha jedha. Duniyaa akhiraa Rabbiin darajaa isaanii ol fuudhaa jedha. Nama Qur'aana kana hin baratin, ittiin dalage, Rabbiin darajaa isaa gabbuusaa jedha. Addunyaa irratti illee isa xiqqeessaa, akhiratti illee isa xiqqeessaa jechuudha jammaan isaa. Suniif abbareeyyiin keenya. Wanni dubbatamu kun eenyuuf dubbatamu haa jennu yaa subhaanallah. Namaaf haan dubbannu, abbareeyyan kiyya, mataa kiyyaaf haa dubbadhu. Qur'aana kana qara'uun eenyuuf waa godhaa haa jennu, abbareeyyan kiyya. Yoo akkas hin jenne, yoo akkas hin taane, dubbiin dubbatamu tun yoo nuyi ofirratti as deebinee ilaalle, akkuma nama bishaan dhagaa irra taate, abbareeyyan kiyya. Muhaadaraan hin dhaggeeffanne gisee cufa. Qur'aana hanfazaa jennu, abbareeyyan kiyya. Subhaanallah. Kheyriidha namatti himuu Rabbiin ni jaalata. Qur'aana hanfazaa jennee yoo isin amma lafaa kaatanii Qur'aana hanfaztan, subhaanallah, ajriin nama asii dubbate kanaaf deema jedhe ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti. Warri isin irraa barulleen akkas kheyri namatti himaa jira Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. Kheyriin sun ifis zalaalama isinii deemti jedhe. Saniif obboleeyyan kiyya, wanni dubbatamu deemutu maali? Eenyuuf dubbatamti? Warra Rabbitti amanee kalaama Rabbii dhaggeeffachuuf taa'u kanaaf dubbatamti, namiraati. Obboleeyyan kiyya, aboo ifin tuffatina. Qiraana qara'uun naafis naafaadha, siifis naafaadha, hulaan banaadha, obboleeyyan kiyya, haa seenu. Nuti amma Rabbiin سبحانه وتعالى ummata Oromoo Kaayiroo kana keessa jiru Rabbiin nu laaffisee markaza taasisa Quraana nu banamee jiru. Kadhiiraa kaa adakaachatti hafaza. Kanaraati bakki itti hafazamu godhamee jira. Asii wirtutti godhamee jira. Asii kuna markazni Fu'aadis godhee jira. Haati namuu dhalaa dhiiraan Quraana kanatti yoo deema. Amma warri ammas jiru kun, abbalayyan kiyya, silaa dhaynee bakka markazaa sun keenye nu fuudhu. Guutamee alaaf akkas ta'uu barbaanna silaa. Hogguu sun guutamee alaaf alaaf maaltu godhama? Ammas kan bira banamu. Gartanii akkana, abbalayyan kiyya, haa nama gari gari ammaa, subhaanallah, nama gari gari, subhaanallah, nama الهداية من الله jedhu. Rabbiin namuu fedha hidaaya kanaaf. Nama hedduu taaboo markaz taabiisa Quraanaan baname jennaan ijoollee isaa guurratee dhufe garree. Subhaanallah. Ijoollee isaati tokko fudhate, ijoollee isaati wajji fudhate, subhaanallah. Akkasi Quraana hafazu jiru, subhaanallah, halkanii guyyaa. Quraana malee waan biraa maal qabna nuti biyya kanatti? Wanni qabnu hin jiru. Akkanuma maalaanii qahwaa faa deemanii yeroo ofirraa balleessu, yeroon tee qaali. أغلى ما عندنا yaa abbaleeyyan kiyya, wanni qaaliin. Ta bitachuu hin taane jedhan yeroodha jedhan, yeroo firraa gubu. Yeroo teenya akka firraa hin gubne, obboleeyyan kiyya, aayata quraanaa tokko yoo barre, quraanni hifzii markazni banamesii, obboleeyyan kiyya, wanni banameef kan beeyne keessa barachuu. Ka baratee jiru akka muraajaa keessa godhe, quraanni muraajaa godhachuu barbaada. Keessatti irra deddeebi'anii gizee keessa qaruu barbaachisa. Jabduu bakka quraanaa nuti wanni barbaannuuf amata hedduu dura quraana qaraatee ture. Amma quraana bakka itti muraajaa godhannu dhabnee warra wajjin muraajaa wajjin goonu barbaanna waan jedhu nu rakkee ture. Alhamdulillah, sun nu baname. Nuti kun banamnaan ni gammanne. Maaliif jennaan, quraana keenya keessatti kan yeroo itti dhabne sun amma yeroo godhannee achi dheenyee muraajaa keessa godhannaa jennee gammanne, obboleeyyan. Obboleeyyan keenya, si warra har'aas dhuftan koo cuftiru mi'a haadha qaachi guutaa guutaan isin jaa, amaanaan isin jaa. Dhaqaa markaza sun guuta, kanaas guuta, kanis guuta, cufa dhaqaati guuta. Ka dubartii dhaqee achi haa guutu, ka dhiiraa dhaqee achi haa guutu. Bakki dhiiraa ni jirti, bakka dubartii ni jirti, cuftinuu ni jirti. Dhaqaa achi guuta, asiis guuta, kun cufa guuta. Uummanni Oromoo hedduu as jira, dhageessanii? Uummanni Oromoo nam 15,000 gee jedhee, dhageessanii? Kaayiroo keessa baqatee ka jiru kan isaa humna adii karaa jiru nam 15,000 gee jedha. 15,000 maaltu Oromoo bar 10 yoo baname gubuu dhuman maali? Laakiin bakka biraa jiran, bakka quraanaa kan jiru nama xiqqaadha, illaa man rahim Allah. Sun immoo, obboleeyyan kee, warra quraanaa rabbi nu haa godhu. Aboo, warra quraanaa rabbi nu haa godhu. Yaa boo, irra jaalaan nama jan guyyaa qiyaama ahlul qur'aan wa khaasatii jedha rasuuli keenya alayhi salaatu wasalam. Irra caalaan namaa guyyaa qiyaamaa warra ahlii quraanaa ta'e jedha. Ahlii quraanaa, warra quraana qara. Ijoolleen quraana qaraati, abbaan manaa quraana qara, haati manaa quraana qara. Wanni isaan shaakalumaa jennaan quraanumaan shaakalu jedha. Ijoollee isaa quraana wajjin gara haati isaa, haati warraa, yaa wasfaan irra caalaa warra akkasii jedha rasuulli alayhi salaatu. Awa rabbi warra akkasii maa godhu. Alhaqnaa bihim zurriyatahum wamaa alatnaahum min amalin min shay jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Guyyaa qiyaama warra akkasii sun jedha, warra akkasii addunyaa irratti quraanni isaan shaakale sun addaa isaan hin dhufne jedha. Ijoollee isaanii, warra isaanii, walumaan ahli isaanii fuune jannata keessanii jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ammoo warri barbaadu sun, obboleeyyan kee, warra akkasii rabbi nama godhu. Ammoo warra addaa boonu, warra bakka takka waliin deemu rabbi nama godhu. Warra jannata keessa hara baafatu maa godhu, obboleeyyan kee. Ammoo warra quraanaa rabbi nama godhu, ahadii warra quraanaas rabbi nama godhu. Warra rabbi wajji haasawu rabbi nama godhu. Yaa wa quraana qara'u rabbi wajji haasawu, ammoo warra rabbi wajji haasawu rabbi nama godhu. Yaa wa subhaanallah, namni addunyaa irratti yaa obboleeyyan keenya, aybiin tanu jennaan nama rabbi khaaliqaa wajji haasawu hin beekne jedhan. Aybii guddoo namni keessa jiru maal jennaan, nama khaaliqaa wajji haasawuu hin beekne jedhan. Laakiin nama bani aadam kana wajji haasawuu ni beeka jedhan, khaaliqa isaa wajji haasawuu hin beeku jedhan. Irra hamaan namaa, xiqqaataan namaa kam jennaan, nama bani aadam makhluuqaa wajjin haasawuu beeku, khaaliqaa wajjin haasawuu kan beekne jedhan. Awwa balee dhageessanii, maqaama kana balee dhageessanii. Awwa irraa dhagoo jirtan, obboleeyyan, awwa warra akkasii rabbi isin haa godhu. Warra rabbi wajji haasawu rabbi isin haa godhu. Rabbi haasawu wajji haasawu baruun gaarii, obboleeyyan. Awwa quraana baraachuudha barmaana isaa, obboleeyyan. Quraana baradhaa, rabbi khaaliqa keessanii wajjin haasawu baradhaa. Awwa obboleeyyan kiyya, filaalaa rabbi jaa eessa jirra haa deemu, obboleeyyan kiyya. Awwa obboleessoo, tanuma keessa bilisummaallee nu dhufti bar, obboleeyyan. Quraana qara'uu kana keessa bilisummaan dhufti bar. Awwa quraana kana keessa jirti bar, waa cufti duniyaa akhiraa rabbiin asuma keessa kaa jira. Awwa waa cufa harkatu rabbi nu haa godhu. Quraana kana keessa duniyaa akhiraa rabbi nu haa milkeessu. Sharri addunyaa akhiraa jala rabbi nu haa baasu. Balaa adda addaa taas keessa jirtu ni beektanii miti? Abaluu ta'e jechaa guyyaa dhaga'u, guyyaa irraa dhaga'u jirra abbali. Abbo, balaa sun jalaa rabbi nu haa baasu. Balaa sun jalaa rabbi nu haa baasu. Quraana rabbi nu haa tiisu. Tika islaamaa keessa rabbi nu haa tiisu. Amiin, amiin. Alhamdulillah rabbil alamin. Salaatu wasalaamu alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.